bu'uureffama. Wanta maatiitti shaakalametu bakkeetti agarsiifama. Wanti gaariif gadheen manarraa jalqaba. Abbaaf haadha keenya dhaga'uun dirqama. Abbaaf haadha keenya dhaga'uun dirqama. Hawaasa keessa jiraannu fakkeenyummaa gaarii haa qabaannu akkaataa jireenyaan gooftaa gammachiifnu kan nu galee gaafachaa kan hin beekne haa barannu akkasitti kiristaanii haa guddannu. Isin yaa abboota nana isin yaa harmoota nana akkasuma waldaan kiristaanaa luboonnis hojjetoonni wangeelaa fuula dura keenyatti nu isin ilaalla qajeelsuuf guddisuun dhaloota sinteellaa nu abaaruu irra nu eebbisaa jenna nu ifachuun tooratti nu deebisa gara jireenya isa waaqayyo barbaadutti nu geessa jireenya achi keessa ba'aa keenya baadhaa nu guddisaa jenna. Kiristaanni beekuu sirriitti nutti himu yaa abboota nana mee dhalootaaf dhimma yoo isin gaarii gootan nus gaarii goona yoo isin jallattanis akkasuma ta'an kan nu barsiisu irraa barachuu ni feena yeroo hundumaayyuu fedhiin keenya kan qopheessituu walaloo kana ana simboon heddisuudha waaqayyo mana isaa keessatti sin hambisu fooniif hafuuratti sin duroomsu waan dhaggeeffataniif guddaa galata. How are you all of Gimbima Kansas Church? Is I great to you and the peace from God Father and all Jesus Christ. Jesus is the first and the last, the beginning and the end, the keeper of creation, the creator of all, light and the love, longevity and the Lord, good King and the gentle, holy and the righteous, mass and the pure, leader, peace and the powerful, wise ruler and the overseer, now worthy and the actor to represent him. Yesus isa duraa fi isa boodaat, isa jalqabaa fi isa dhumaat, eegaa uumaa hundumaat, ifaa fi jaalala, gooftaa bara hundaa jiraatu, mootii gaarii fi gara laafes, qulqulluu fi qulqulleessaa, humna qabeessaa fi cubbuu kan hin qabne, gaggeessaa dhugaa, nagaa fi aangoo qabees, beekaa fi to'ata waan hundumaas, jecha ibsuu fi bakka bu'aa kan hin qabne, jecha ibsuu fi bakka bu'aa kan hin qabne. My name is Rafael Lebiu, Gimbima Kansas Church from Sunday School. Thank you, Jesus. Asham jirtu hundumti keessanii nagaan isin gaafadhaa fayyuma keessanii mata duree walaloo kootii waamamu ijoollee nuyi ijoollee waaqayyoodha inni immoo abbaa keenya ijoollee ofitti waamee harka isaa irra kaa'ee yaa namoota ijoolleen irraa hin dhawinaa mootummaan koo warra akkasiif ta'a jedhe abbaan keenya dhuguma hirraan hin dhawinaa mootummaan isaa warra akka keenyaaf ta'a dhuguma hirraan hin dhawinaa mootummaan isaa warra akka keenyaaf ta'a waaqayyo gaariidha inni ijoollee isaatiif iddoo guddaa qaba warra isa waamaniifis amanamaadha. Yesus karaa kee nu barsiiftee amaarraa nu deebiftee ifni kee nuuf ba'eera nuun siin nama taaneerra ifni kee nuuf ba'eera nuun siin nama taaneerra dachaa godhee nu eebbisee jaalala nutti agarsiisee sirraa addaan hin baanu si uumaan qabnaati karaa jireenyaadha sirraa addaan hin baanu si uumaan qabnaati karaa jireenyaadha qofaa keenya hin taanu situ eegaa keenya haammattee ofitti nu qabdee addanaan nu geesse. Hammattee ofitti nu qabdee addanaan nu geesse numatumaa hin bannu ati gargaaraa keenya ati waaqa keenya waldaan guddisee keenya halkan hin jettu guyyaa barbaaddeen waamtee waldaan keenya gimbii tiksee keenya barumsa sanbataa jettee nu barsiiftee macaafa qulqulluu nu hubachiiftee galata guddaan qabaa waldaa koo fi kabajamtee naaf jiraattu bara baraani galata guddaan qabaa waldaa koo fi kabajamtee naaf jiraattu bara baraani yaa ijoollee abboota keessaniif abboomamaa haadhota keessaniif abboomamaa kun gooftaa duratti qajeelaadha abboommi inni abdii wajjin kenname isuma kanadha abbaa keef haadha keef maaloo ulfina kenni abdii Yesus kenne hin dhabin argadhu yeroo malee hin citin umurii dheeradhu abdii Yesus kenne hin dhabin argadhu yeroo malee hin citin umurii dheeradhu isin immoo abboota nanaa ijoollee adabaa sirriitti barsiisaa gooftaa keessatti eegaa sirriitti guddisaa tuqtuqanii aarsuu sana maaloo dhiisaa tuqtuqanii aarsuu sana maaloo dhiisaa kan kana barreesse ana Beetlehem Daani'el waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa guyyaan kun guyyaa gaarii isiniif haa ta'u ayyaana gaarii.
akkam jirtani? Macaafni qulqulluu gaggeessaa fuula Waaqayyootiin kan qophaa'e. Macaafni qulqulluu macaafota qulqullaa'ooti. Macaafni qulqulluu bakka lamatti qoodamu isaanis kakuu moofaa fi kakuu haaraati. Macaafni kakuu moofaa macaafota afur qaba. Isaanis macaafa seeraa, macaafa seenaa, macaafa walaloo fi macaafa raajotaati. Macaafni seeraa shantu jiru. Isaanis seera uumamaa, seera ba'uu, seera lewwotaa fi seera lakkoobsaa fi seera keessa deebiiti. Macaafonni seenaa 12tu jiru. Isaanis macaafa Iyyaasuu, macaafa Abboota Firdii, macaafa Rut, macaafa Saamu'eel isa duraa, macaafa Saamu'eel isa lammaffaa, macaafa Mootota isa duraa, macaafa Mootota isa lammaffaa, macaafa seenaa baraa isa duraa, macaafa seenaa baraa isa lammaffaa, macaafa Izraa, macaafa Nahimiyaa fi macaafa Asteer. Macaafonni walaloo shantu jiru. Isaanis macaafa Iyyoob, macaafa faarfannaa, macaafa fakkeenyaa, macaafa lallabaa fi macaafa weedduu caaludha. Macaafni raajotaa bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Isaanis raajota gurguddoo fi raajota xixiqqoo. Macaafni raajota gurguddoo shantu jiru. Isaanis raajii Isaayyaas raajicha, Ermiyaas raajicha, Faaruu Ermiyaas, Hisqeel raajicha fi Daani'el raajichaati. Macaafni raajota xixiqqoo 12tu jiru. Isaanis Hoosiyaa raajicha, Yo'eel raajicha, Amoos raajicha, Obaadiyaa raajicha, Obaadiyaa raajicha, Yoonaas raajicha, Mikiyaas raajicha, Anbaaqoom raajicha, Sefaaniyaa raajicha, Hagee raajicha, Zakkaariyaas raajichaa fi Milkiyaas raajichaati. Macaafni kakuu haaraa immoo bakka afuritti qoodamu. Isaanis wangeelota, macaafa seenaa, ergaawwan ergamootaa fi macaafa raajii. Wangeelotni bakka afuritti qoodamu. Isaanis wangeela Maatiyos, wangeela Maarkos, wangeela Luqaas, wangeela Yohaannis. Macaafni seenaa tokko innis hojii ergamootaati. Ergaawwan ergamootaa 21tu jiru. Isaanis gara warra Roomaa, gara warra Qorontos isa duraa, gara warra Qorontos isa lammaffaa, gara warra Galaatiyaa, gara warra Efesoon, gara warra Filiipiyus, gara warra Qolaasiyaas, gara warra Tesalonqee isa duraa, gara warra Tesalonqee isa lammaffaa, gara Timootewos isa duraa, gara Timootewos isa lammaffaa, gara Tiitos, gara Fiimoon, gara Ibrootaa, ergaa Yaaqoob, ergaa Phexros isa duraa, ergaa Phexros isa lammaffaa, ergaa Yohaannis isa duraa, ergaa Yohaannis isa lammaffaa, ergaa Yohaannis isa sadaffaa, ergaa Yihudaati. Inni dhumaa macaafa raajiiti. Innis mul'ata Yohaannis. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Jirtu jaalatamtoota maatii Waaqayyoo karaa garaagaraatiin kan hordofaa jirtan. Akkasumas Waaqayyoon waaqeffachuuf gara gaaddisa mana Waaqayyoo kan dhuftan amantoonni. Bara kabaja ayyaana Micoolii bara 2024 nagaadhaan geessan jechaa dhimma ayyaana kanaan wal qabatee oduu qabannee dhiyaanneerra. Oduu qindaa'e qabannee kan isiniif dhiyeessuuf dhiyaanne ana agartuu addisuu fi leensaa turfeessaati. Jalqaba irratti hangafoota oduu. Kabaja ayyaana Micoolii bara 2024 waldaa amantootaa maqaan Yesuus Gimbee ayyaaneffamaa jiru irratti ergaan gaggeessanii darbeera. Micooliin akkaataa isaanii ittiin waldaa kiristaanaa warra wangeelaa maqaan Yesuusii keessatti guddachuu qaban irratti amantoonni hunduu geessanii bokka qaban himame. Toorri hojii afuuraa waldaa kiristaanaa akkaataa itti fiixaan ba'uu qabu irratti dammaqina amantoota ilaalchisee seenessa gabaabaa qindaa'etu jiru. Kabajamtoota hordoftoota keenya amma bal'ina oduu isiniif dhiyeessinaan waliin tura. Sagantaa ayyaana Micoolii fi ijoollonni bara 2024 waldaa amantootaa maqaan Yesuus Gimbii ayyaaneffamaa jiru irratti ergaan gaggeessanii darbeera. Ergaa gaggeessanii kana kan dabarse itti gaafatamaa naannoo Gimbii nama Naggasee Birraasaa akkasumas walitti qabamaan guddootaa waldaa amantootaa maqaan Yesuus Gimbii obbo Boqonnaa Sigaati. Ergaa qindaa'e kan isiniif dhiyeessitu Simboo Fayyisaa. Akka waldaa kiristaanaa warra wangeelaa maqaan Yesuusitti kabajamaa jiru ilaalchisee kabaja ayyaana Micoolii waldaa amantoota Gimbii gaggeeffamaa jiru irratti ergaa gaggeessanii kan dabarsan itti gaafatamaa naannoo Gimbii luba Laggasee Birraasaa nagaa amantootaaf dhiyeessuudhaan akkasumas baga ayyaana Micoolii bara kanaan Waaqayyo nagaadhaan isin ga'e jechuun ergaa isaanii erga jalqabanii booda ergaa dubbii Waaqayyoo keessaa ergaa gara warra Ibrootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 9 hanga 10 macaafa faarfannaa boqonnaa 138 lakkoofsa 15 hanga 16 seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 10 macaafa faarfannaa boqonnaa 8 lakkoofsa 2 bu'uura godhachuun filannoo jaalalaaf kakuu Waaqayyo Micooliidhaaf utuu isaan hin uumamin qabuuf amantoonni wadhaa Micoolii gara gooftaa fidaa jechuun dhaamsa dabarsanii nagaa hafuuraa amantootaaf dhiyeessaniiru. Akkasumas walitti qabamaan guddootaa waldaa amantoota maqaan Yesuus Gimbii obbo Bookaan Asgaa ergaa gaggeessanii dabarsanii ergaa dubbii Waaqayyoo keessaa ergaa macaafa faarfannaa boqonnaa 27 lakkoofsa 3 bu'uura godhachuudhaan dhaamsa ergaa isaanii erga jalqabanii booda ijoollee Waaqayyootu maatii fi biyyaaf waldaa kiristaanaaf kenne. Maatiin ijoollee isaanii akka dubbii Waaqayyootti guddisan
waan isaanitti kennamaniif kana biraan ga'uuf waaqayyo harkaa fuudhaniiru. Ijoolleen dubbii waaqayyootti guddatan waan barbaadamaniif waan kennamaniif kana bira ga'u jabaachuutu irraa eegama jedhaniiru. Dabalataanis egaa uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee waaqayyoo dhimmanii eeggachaa jiru. Akkuma macaafni qulqulluu jedhu dubbiin macaafaa kun ijoollota keenyaan waan ifuuf ijoollotni keenya yeroo hundumaa beekumsa barnoota argamuutti jabaatanii waan uumamni dhimmitee isaan eegdu kanaaf ta'uu qabu. Maatiinis kennaa kan akka dubbii waaqayyootti guddisan bu'aa uumamni eegduuf oolchuu qabu jechuun dhaamsa baga geessanii dabarsaniiru. Ergaa qindaa'e kan isiniif dhiyeessite ana Simboo Fayisaa waldaa amantoota Makaana Yesuus Gimbiirraa. Mucooliin akkaataa isaaniitti waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Makaana Yesuus keessatti guddachuu qaban irratti amantoonni hunduu gahee isaanii bakka qaban himame. Dhimmi guddina mucoolii waldaa kiristaanaa keessatti guddatanii fi gahee maatii ilaallatu irratti barreessaa kutaa hojii ijoollee fi dargaggootaa naannoo Gimbii kan ta'an kaadhimamaa luba hojjetaa Zawudee Waaqshumaa haasofsiisnee turre. Ergaa qindaa'e kan isiniif dhiyeessitu Amartii Dabala. Mucooliin akkaataa isaaniitti waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Makaana Yesuusii keessatti guddachuu qaban irratti amantoonni akkasumas maatiin gahee isaan bahuu qaban irratti ergaa amantootaaf isaan haasofsiifne barreessaan kutaa hojii ijoollee fi dargaggootaa naannoo Gimbii kaadhimamaa luba hojjetaa wangeelaa Zawudee Waaqshumaa. Ergaa dubbii waaqayyoo seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 27-28 bu'uura godhachuun ergaa isaanii yoo eegalan itti fufiinsa dhalootaaf bu'aan uumama dhiiraa fi dubartiin gaa'ela dubbii waaqayyoo irratti hundaa'eef godhatan ijoollee ta'uu ibsa dubbii waaqayyooti jedhan. Ijoolleen kennaa waaqayyoo waan ta'aniif akka dubbii waaqayyootti qabamanii guddisuun inni jalqabaa itti gaafatamni isaa kan maatii jedhan. Ijoolleen akka jaalala waaqayyootti yeroo guddatan ofiif maatiif waldaa kiristaanaatiif kan bu'aa buusan ta'uu ibsuun akkasumas iddoo oolmaa isaanii yeroo hundaa waldaa kiristaanaan cinatti jiran bakkee keessa mana barnootaa keessa oolanitti naamusa amantii hundee amantii isaaniitti ogummaa hubannaa fi beekumsa dubbii waaqayyoo irratti argamutti qabamanii akka jiraataniif tooraan guddisuun gahee maatii isa jalqabaa ta'uu fi beekumsa kana ofii sorachuun barbaachisaa fi gahee amantootaa ta'uu hojjetaa wangeelaa Zawudeen ibsaniiru. Waaqayyootu ijoollee hin uumin dura maatii uume kan jedhan hojjetaa wangeelaa Zawudeen ijoollee bor maatii ta'u waan ta'eef fakkeenya hundeeffama maatii boriif ta'uu raawwachuun gahee amantootaati jedhaniiru. Hojiin dagaleessa ta'e irratti gahee mataa qaba. Hojiin amantoonni hojjechuu qabanis amantootumaan hojjetama. Safartuun hojii waldaa amantoota tokkos dammaqina amantootaati. Amantoonni kadhachuutti ogummaa beekumsa dubbii waaqayyoo qabaachuutti itti dadhabanii hojjechuutti waa dhimma baasuuf kan hin lamne ta'utti ija hojii hafuuraa godhachuutti tokkummaa eeggachuu fi waan hojjetamu yaadaan qabuu fi duukaa bu'uun safartuu dammaqinaati. Hojiin dammaqina hin kan hojii riba keessaati. Kana jechuun waan qabatamaaf keessa kan hin qabne jechuudha. Dammaqina waa dhimma baasuuf tokkummaan qabu amantoota hojii salphisa. Dhamaatii hambisa. Qaba yeroo cimsa karaa dheeraa gabaabsan nuyi amantoonni waan Yesuus irraa barree hojjennee waldaa Makaana Yesuus Gimbii keessatti Gimbii keessatti tajaajila waldaa amantoota kun waggaa 51 darban laachaa turtee baay'ee gara gooftaa dhufaniiru. Lafti kun buufata labsii wangeelaa ta'e akka hafuuf hangafoonni amantootii gatii wangeelaaf kaffalaniiru. Isaan irra jiru kaffalanii aarsaa ta'anii wangeela nu biraan ga'aniiru. Dhiibbaa alaa fi keessatti irra ture doorsisa lubbuu gaafata. Isaan kan hunda utuu hin sodaatee itti dadhabanii itti reebamanii itti beela'anii nuyi har'a garuu qannootti jirru utuu akkasitti jirru dammaqina dhabuu keenyaan hojii as ga'ee dhabuu dhiifannaan seenaan nu gaafata. Ergaa kan isiniif dhiyeessite ana kennaa guutuu waldaa Makaana Yesuus Gimbii irraa. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa nus akka ijoollee waldaa kiristaanaa keessatti guddatanii fi hojii hafuuraaf hojiiwwan waldaalaattu kamiiyyuu hojiiwwan waldaalaattu hunda galeessa waldaalaattu kamiiyyuu hojjechuudhaaf abboomamuun warra guddachuu qaban ta'uu keenya kan amannee fi kan fudhanne ta'uu akkasiin hojjechuu fi qophoofne ta'uu akka fudhatanii fi yeroo hundaa nu bira dhaabachuu akka qabdan gamanumaan dhaamsa keenya isiniif dabarsina. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa ayyaana gaarii. Maalidha? Kiristaanni sirrii warra durduriidha.
Ay, ya bara. Ay. Mee dhaloonni irraa kun abaarame yoo ta'e jireenya gurguddootaa maaliin fakkeenya ta'e natti maalan sitti wallaalaa teessisanii jecha walitti darbatu. Inaadu maafanaada kennu gaa barbaada. Mere dhugaan eessa jirta yaa dhugaa eessa jirta mere baatiiko mere dhugaa mere dhugaan ayyana dhugaako azirta miti ati silayyuun banne iddoo kee jirta egaa har'a maaloo dhimma cimaan qaba jaarsummaa naaf dhaqxa lafa dhibee keenyaa si duwwaatu beeka maaltu butee nurkaa keeka egaa hundumtuu gargar faca'ee gargar babbade egaa kanaaf wallaalaa wallolee beekaa wallolee kabaji biyyi keenya dhibee kanaaf namni meeqa maraate egaa maaloo dhugaa koo har'a waan sitti madha egaa har'a ija jabinaan sitti madha maaloo walitti araarsi wallaalaadhaaf beekaa dhugaa koo walitti nu araarsi dhugumaan sitti madha wallaalaa beekaa walitti araarsi. Nagaa keessanii sagaleen keessanii nagaa keessanii sin komataaru ijoolleen. Amma gaa qophii keenyatti akka sin gammadaartanii abdii guddaa qabna. Qophii keenyatti akka gammadaartanii si'a tokko harka keessa walitti gurgutaati caa godhaati waaqayyoon galateeffadhaa. Arragaa akka beekamu qophii ayyaana mucooliidha. Qophii kana irratti immoo qophii qopheeffannee xinnoo qomnaa. Qophiin keenya kun gaaffiif deebiidha. Akkasiin obsaan teessanii dhaggeeffattaniif abdii guddaa qabna. Gaaffiif deebiin kun qaamota gurguddoo lama irratti xiyyeeffata. Eenyummaa eenyutu hirmaataa kan jedhu immoo olma afaan ilaallaa. Qaamoleen asirratti hirmaatan kun gara fuulduraatti dhufaaru nuus himadhaa ka? Tartiibumaan maqaa keessanii fi gurmuurraa tajaajiltan tartiibaan dubbadha. Ani maqaan koo Simboonee Eddisuun jedhama. Kan inni irraa faarfadhu Mucooliidha. Gurbuu Mucoolii. Ani maqaan koo Sanyii Gurmeessaan jedhama. Kan inni irraa tajaajilu Gurmuu Saafedha. Ani maqaan koo Boonsituu Saliilaan jedhama. Gurmuun irraa faarfadhu Gurmuu Saafedha. Ani maqaan koo Raajii Milkiyaasin jedhama. Gurmuun irraa faarfadhu Gurmuu Mucooliidha. Amma ixaafuutu ixaa siniibee immoo tartiibaan bantanii lakkoofsa siniibee natti himattu jechuudha. Lama fudhattu jechuudha. Gurmuusa kamirraa jalqabnu ree Mucoolii marraa jalqabuu wayyaka. Gurmuu Mucoolii keessaa Simboo Addisuuni lakkoofsa meeqasii bitu? Lakkoofsa 6. Dhaggeeffadhu suuta jedheesii dubbisa.
ariitiidhaan kutaa macaafa qulqulluu keessaa Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 4 baasii amantoota kanaaf sagalee kee ol kaasii dubbisi. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 4. Lakkoofsa 4. Isin immoo abboota nana abdii fi barsiisonni hangaftoonni ijoollee keessan guddisuun malee isin aarsuudhaaf isin hin tuttuqinaa. Argateetti hamileedha. Itti xinnaatamayyuu dabalaafi. Deebiin ishee isin abboota nana adabaaf tasgabbii gooftaatiin ijoollee keessan guddisaa malee isaan aarsuudhaan isaan hin tuttuqinaa jedhu Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 4 irratti kan dubbistedha seeraan deebisteetti jechuudha. Kallattiidhaan amma immoo Raji. Gaaffii lakkoofsa 1ffaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 15 amma 15 waa'ee maalii dubbata? A. Waa'ee qalbii jijjiirannaa. B. Waa'ee dhiphina Yesuus. C. Yesuus mucoollee eebbisuusaa. D. Waa'ee du'aa koo Yesuus. C. Sirriitti deebiseera waa'ee Yesuus mucoollee eebbisuusaa. Amilee. Gurmuu saafelaa keessaa sanyii lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa 3. Faarfannaa tokko amantoota kanaaf keeti faarfadhu. Amileeka. Faarfadhu kaa waama sitti tole. Faarfannaa ma jaallattu keessuma keetti dhaga'amaa jiru tokko faarfadhu. Ararike manangone mararike ararike manangone mararike ararike manangone mararike ararike manangone mararike ararike utuno desu tolike modu fena guta jirenya ko wanta dojete yartu miti danura tuta amma no le bulun sifarsa afan ko ke sambek tubute gudda ko dikkat gajetu na guddi subsukana fute. Seeraan argateera sagaleen kees baay'ee miidhagaa jabaadhu siin jedha. Boonsituu Taliila lakkoofsa meeqadha? Lakkoofsa 2. Lakkoofsa 2. Garaa dhaqee keessatti tun si hin tolchiin ani si fo'adhe ituu ati hin dhalatiin an addaan si baaseen sabaaf raajii akka taatufan si kaase kan ittiin jedhe Waaqayyo eenyuun? A. Isaayyaas. B. Ermiyaas. C. Daani'eel. D. Isqeel. Ba Ermiyaas argateetta milee. Walgeeranii tokko tokko yoo ta'e nama hin jiru jechuudha. Simboo addisuutti gara gurmuu cooliitti lakkoofsa meeqa lammataa? Lakkoofsa 8ffaa. Lakkoofsa 8. Bakka duwwaa guutiidha. Macaafni qulqulluu bakka gurguddoo meeqatti qoodamu? Bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Bakka gurguddoo lama. Isaanoo maaliif maali? Macaafa kakuu macaafa moofaa macaafa kakuu aaraa fi macaafa kakuu moofaa.
Argatteetti Amilee. Raajii. Gaaffii lakkoofsa shanaffaa. Ariitiidhaan kutaa macaafa qulqulluu keessaa Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 1 baasii amantoota kanaaf sagalee kee ol kaasee dubbisi. Boqonnaa 6 lakkoofsa 1. Ijoollee abboota keessanii fi haadhota keessaniif abboomamaa kun gooftaa duratti qajeelaadha. Akka ajaa'ibaatti deebisee harka walitti rukutaa fi akkuma inni jedhee ijoollee abboota keessaniif haadhota keessaniif abboomamaa kun waaqa biratti qajeelaadha jedha sirriitti deebiseera jechuudha. Sanyii gurmeessaa gurmuu Saafela'aa keessa. lakkoofsa Gaaffii lakkoofsa 4. Akka kalaandarii makaana Yesuus Itoophiyaatti mata dureen sagantaa ayyaana ijoollee guyyaa har'aa maal jedha? Ijoolleen gara koo dhufan. Argatteetti harka walitti rukutaa fi deebiinsaa ijoolleen gara Yesuus haa dhufan yookiin lakkisaa mucoolii gara koo haa dhufanii hin dhowwinaa. Maariqoos boqonnaa 10 lakkoofsa 14 irratti argachuu dandeenya jechuudha. Kan lakkoofsa 4 kan sanitti deebinaa jechuudha. Kafarsina ililcheedhaati ijoollee harka rukutaati ijoollee harka rukutaati kafarsina ililcheedhaati kafarsin ililcheedhaati kafarsin ililcheedhaati kafarsin ililcheedhaati kafarsin ililcheedhaati. Sanyii faarfataan faarfannaa kana faarfate eenyu? Irra deebiin. Gooftaan nu gargaare har'a geenne fuuloo Si'ool keessatti deebiina kennaa immoo ijoo galatuu as fidaa maafuuf duubaftanii dubbii gooftaa kanaan akkam saalfattanii ijoo. Eenyudha? Roobaatti roobaa eenyu maqaa abbaasaa? Gaaffiin keenya dhumeera jechuudha. Qaamni mootee walumaan kan ilaallu jechuudha.